Jedhan goone. Akka nu jaalatan nu faarsan goone. Kan ammoo hojiin itti agarsiisne. Viidiyoo kana warri qalbii qabanii fi namoota dhaga'uu qaban biraan akka gahuuf hundi keessan jalqaba irratti share godhaa. Itti aansee wanta torbee kana jiru adda babaasetiin isiniif himuuf jira. Akkam jirtu? Torbee kana oduuf odeeffannoo baay'eetu deddeemaa jira. Ani immoo hojii irratti xiqqoo busy ta'eeti jira. Waa tokkollee dubbachuu fi yookaan deebii kennuudhaaf qophii hin turre. Har'a immoo akkuma galgala kana waadaa isin seene viidiyoo kana isinii fiduufan dirqame yaada deebii kiyyaa jechuudha. Duraan dursee ani namoonni nan beekne akka na bartaniif profile kiyya kana gubbaa nicknameiin jiru deemaati dubbisaa. Akka feetee jira. Akka feete jechuun nama wanta ofii fedhe qofa itti amane hojjetu jechuudha. Guyyaa tokkoof waa'ee jireenya ilma namaa walumaa galatti isa ilma namaa hin beekne jechuudha malee. Yeroo itti aanu sun immoo waa'ee oduuf odeeffannoo fiigaatti jiru kana maddii iccitii kana eessaa jee namni baay'een cinqa akka waan an viidiyoo waraabee nama biraatii erge no. Iccitiin kun iccitii maatii jidduu ture. Iccitii jaarsaaf jaartii jidduu ture. Iccitii jaarsaaf jaartii jidduu ture kana yookaan nama waliin jiraachaa ture exiitii akka jechuun waggaa 2 dura ture. Iccitiin kun iccituma mana keessaati. So har'a namoonni anaa wajjin gibbi gibbii diinummaa fi lola dhuunfaa keessa jiru karaa barbaadan ishee harkate iccitii kana irraa fudhatu. Isheenis sadarkaan har'a ani irra jiru kanatti gammachuu anaaf akka hin qabne nan tilmaama. Waan ta'eef anaaf isin gamanumaan egaa deemne waggaa takkaaf ji'a afuri. Kana dura guyyaa tokkoof dubbadhee hin beeku. Har'a garuu sababa kana wal qabsiisee ibsuun barbaada. Iccitiin kun iccitii maatii jidduu jirutti akka hubatamu gamanumaan hin biratti barbaada. Inni biraa akka feeteen galii YouTuberaan eeggatu. Akka feeteen profile amantii hin qabu. Akka feeteen sugar mommy Ameerikaa jirtutti hin heerumne. Akka feete jireenyi isaa sugar mommy Ameerikaa jirturraa mindaa dhufuun hin jiraatu. Akka dhiira cabsee bassee gara ta'uuf hin ta'e yaalee mokoree hojjetee of jiraachisa. Akka feeteen hin heerumne sugar mommy biyya alaa jirtutti tan nikaa ofiin irraa buufatu. Akka feeteen nama jireenya ofii ofiif jiraachisu jechuudha. Ati inni na laalaa jirtu kan na laaluuf jirtu illee jaalattee kan follow na goote hin jirtu. Bara 2021 irraa ni yaadatta yoo ta'e wanti anaan hin jaamin anarratti hin godhamin hin jiru. Osoo nama miidiyaa kanarraa galata'u ta'e akka feeteen har'a miidiyaa kana fayyadamaatii hin jiru. Because wanti anaan hin jaamin hin jiru waan ta'eef. Inni jaalattee follow na goote hin jirtu. Cabsinee bassineeti injifannee warra kaleessa nu arrabsaatii turan akka diina nu balaaleffachaatii turan akka manguddummaa erganii block jalaa nu baasan. So gabaabumatti namoonni gareenis ta'e dhuunfaadhaan ana wajjin tapha kana jalqabne taphni kun akka hin xumuramin isinii himuu barbaada qaban. የማትወጣበት ጣጣ ውስጥ እንደገባ በዚሁ ላሳውቅ እፈልጋለሁ። Sis gareen teetis taphni keenya ni jalqabe malee hin xumuramne. Deebii gabaabaa kana kannuu wanti na barbaachisee fi namoota kaardii qarshanii teelee irraa liqeeffatanii suuraa namaa Facebook irraa buufatanii waa'ee oduu namaa guyyaa guutuu mana namatti sibilfatanii irraa haasaatii oolaniif deebii kan nu barbaade osoo hin taane just nama akka namummaatti yaadu isa sammuu nabiyaa qabuu fi guddina namaatiif gammadu akka dhugaa kana hubatuun hubachiisuudhaan dhufe. Ani ijoollee xixiqqoo miti kan jette jettee namaatiif yookaan oduu namaatiif kan waan xixiqqoo wanta hin jirreef jiruuf gadi ba'ee dhiifama gaafatu. Har'aa miti. Gaafa power akka har'aa kana hin qabaatin magaalaa hin jiraatin afaan magaalaan bareessanu namni danda'ee miidiyaa irraa nu galchine. Kanaaf eenyutti irra rakkoo akka ta'ee fi stepiin itti aanu maal akka ta'e kan waliin itti deemnu ta'a.